ayyo fi abbotti harka fi fuulaan hammachu hin jenne gaafa tokko mucaa takka abbaan isaa ni dulloome kaatiyaan irraa ta'e sanamtichana maaliif hin duuna jedhan abbaa isaatiin bar maa hin duuna jedhan gaafa kaan abbaa isaa rarraaseetiti haraa caakkaa deemeen kootu sina ajjeesaa jeen hifadhe jeen si tajaajilu yaa qorooroo balaa yeroo kana harkisee abbaa isaa nuun deeme yeroo jehoon maal jeeni beeytanii abbaan isaa bakka tana nan dabarsinii jeen yoo na ajjeese asuma bira na ajjeesi maaliif jennaan anis arra dura abbaa kiyya asittin ajjeese ni kafaltaa aqullab ni kafalta warrabbil ka'ab aakhiraa dura asuma keessatti kafalta.